Gaafirmi afurii si gaafadha. Afranni hodee bistaate kaardii abbaa dhibbaan si shallama. Hayyee. Gaafin dura akkanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maal jechuudha? Kan sadaffaadha. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun akkam isaa binagaa? Nagaa fayyaa alhamdulillah. Eenyu sin jedhama? Jaafar Muhammad jedhama. Jaafar gaafii si gaafadha ayyaamaadha? Uma tokkoon qabu. Gaafii kana yoo kan deebistaate kaardii abbaa dhibbaatti qabda. Gaafin dura akkanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Tuuteelesh. Gaafii si gaafadha gaafii sayyoo kan deebistaate kaardii abbaa dhibbaatiin si shallama. Eshi gaafadhu bakka. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Gaafin dura akkanatti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti. Amma gaafii afuraffatti si gaafadha. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali ni beektani? Afaan Oromoon ni beekna malee Amaaraan ni beekna. Afaan Amaaraatiin harmallaa jechuun maali? Fakkaatiti. Harmallaa jechuun afaan Amaaraatti maali? Harmallaa jechuun nama harmallaa afaan Oromootti hin dhageenye malee afaan Amaaraatiin harmallaa jechuun kana hin dhageenye. Beekuun. Beeku. Beekuun harmallaa afaan Oromootti hin beekamu. Oromoo beekna malee afaan Amaaraatti hin beekamu. Hin dandeessu jechuudha. Sirriitti dibra. Waraa kun ulfaataadha. Ulfaataadha. Harmallaa jechuudha. Harmallaa yoo jedhamu akka aadaa akka Oromootti nama wayim jaarsa heerumee dhalaa heerumtee baatee jechuudha. Afaan Amaaraatti yoo gizee hiikamu akka uummata isaanitti akkamime maal jechuudha? Girlfriend jaanii akka Ingiliffatti tanarra na dabrin beekoni. Afaan Amaaraaf beeku. Okay, gaafii lammaatti si jechuun kana injiru. Jechuun harmallaa jechuun baalaatiidhaan yelallee maalan no. Gen wanti qaba jecha gabaajee qaba isaanittis wanni jira. Afaan isaaniitti jecha isaaniitti immoo baay'ee way injiru kun afaan Amaaraa jechuun ni jiraatti fakkaanne harmallaa jennee fudhachuu dandeenya. Jechuun an akka kiyyatti gaa. Okay, daawwattoota. Maal jechuudha? Harmallaa jechuun tuuteelesh wayis? Najala badee yaa maal jeete tuuteelesh maal jedhama seete afaan Amaaraatti waan jiru natti fakkaatu afaan Amaaraatiin harmallaa waan qaban isaanii. Harmallaa beeku. Beeku. Harmallaa beeku. Nada orang beku. Gaafii bira kun nada. Wali harmallaa jechuun beeku qabada wala dindee. Harmallaa jechuun nama bakka heerumee bee jechuun afaan Amaaraatiin dindee. Gaafii lammataa kan. Oromonya nambiina. Oromanya is gaafachuu jira bara. Afaan Amaaraatti maal? Nama heerumee galee jechuudha. Nama heerumee? Galee. Okay. Gaafii xiyyeetanii isin gaafadha irraa lama deebisanii sadin deebisanii kanaafuu kaartii dhibbaan argannee galata. Gaafiin afuraffaa akkanatti. Killeen lukkuu dhale moo lukkuutu killee dhalee? Bakka takkatti killeetu lukkuu dhale. Bakka takkatti immoo lukkuutu killee dhale. Aachaadha jechuudha isaan lamaanuu. Walqixa aachaadha. Takkaaf takka. Takka ol lalanga. Takka ol lala. Takka ol lalani. Killeen lukkuu dhalteeti? Akkam isla? Killeen lukkuun ni dhalte. Lukkuunis killee dhalte. Aachaa ba'an jechuudha. Takkaaf takka ol lalan. Saniifuu walqixa jechuudha. Killeetu lukkuu dhale moo lukkuutu killee dhale? Lukkuutu killee dhale. Akkamitti? Egaa lukkuutu killee dhale gahee lukkuutu killee dhale malee killeen lukkuun dhaltu. Killeen booda deebitee lukkuu taatee. Dura killeetu lukkuu dhale moo amma lukkuutu killee dhale? Walumaa galatti moo
Lukkuun killee dhalti killee lukkuu dhalti deebitee. Isaan lameen walqixa jechuudha. Okay. Galatoomi gaaffii deebii keenyaa deebisuudhaaf killeetu lukkuu dhale moo gaaffii lammataa killeetu lukkuu dhale moo lukkuutu killee dhale? Lukkuutu killee dhale. Akkamitti? Akkatti dhalte moo? Hormaan qabateeti. Hormaan qabateeti. Isin killee dhalte. Killeen deebite maa lukkuu dhalte. Amma bara killeenis lukkuu dhalte. Dura ishii eenyu dhale? Dura moo? Dura lukkuu dhalte. Akkamitti dhaloo dandeesse amma lukkuun? Akkatti deebite moo? Hormaa qabatee dhalte. Hayyee. Gaaffii lammataa lukkuutu killee dhale moo killeetu lukkuu dhale? Lukkuutu killee dhala malee killeen akkamiin lukkuu dhalti? Akkamitti? Lukkuun killee dhaltee killeen sun lukkuma akkasii taatee dhalti malee akka lukkuu dhaltu haa godhu lukkuma tana. Lukkuma tanaatu akka killeen sun lukkuu dhaltu godha malee osoo killeen lukkuu dhalte killeen sun eessaa jirti yoo lukkuun hin jiraan. Killee tana lukkuun dhalteeti. Killee lukkuurraa dhufaami? Lukkuurraa dhufe. Duuba yoo killee lukkuun hin jiraanne killeen isaa lukkuudha. Killeen dhaltu? Killeen eegaa lukkuun dhaltee akka killeen tun lukkuu dhaltu killee taasisa malee. Akkasuma fakkaata akka yaada mataa kiyyaatti. Gaaffii sadaffaa kanatti walquban qabdu wal duubaa laga dheetii mee afaan Amaaraatiin gisee naa jettu. Walquban qabdu wal duubaa laga dheetii. Tanalleen beekan. Tanalleen beeku. Ati kaartii shallama wanteemtu sa'a. Jechuun naa jijjiiraa gaaffii lallaaftutti naa jijjiiraa kaartii ni fedhaas. Yaali. Walquban qabdu wal duubaa laga dheetii. Maqmaaqsa uummata Oromooti. Maqmaaqsa Oromooti. Mee kana afaan Amaaraatti gisee hiitu maal jechuudha? Afaan Amaaraatiin hin jiru isaan kana may maaqani. Ayyee gaaffii sadaffaa kanatti walquban qabdu wal duubaa laga dheetii. Amaariffaan gisee hiikamu maal? Amaariffaan gisee jira. Jecha kana mee afaan Amaariffaati. Walquban qabdu wal duubaa laga dheetii. Ahmadu ulfaata akkam? Hana jalaa badee dhiisaa waa. Yaali mee. Xaffaa binya hana jalaa badee. Yaadu dandeenya. Ayyee gaaffii sadaffaatti dabra. Walquban qabdu wal duubaa laga dheetii. Afaan Amaaraatti maal jedha? ስለ እርስ በራሳቸው እውቅና የላቸው ግን አብሮ ነው ወንዝ የሚሄዱት ተከታትሎ ነው ወንዝ የሚሄዱት walquban qabdu wal duubaa laga dheetii afaan Amaaraatti jechuun maali mee jecha kana afaan Amaaraatti jenanii ka hiikaasan afaan Amaaraatti naa himta እርስ በራሳቸው አይተዋወቁም ተከታትሎ ነው ወንዝ የሚሄዱት ያሊ ስለ እርስ በራሳቸው ምንም አያውቁም ግን አንድ ላይ ነው የሚሄዱት እርስ በራሳቸው አይተዋወቁም ግን አንድ ላይ ነው የሚኖሩት ወይ አንድ ላይ ነው እቺ ለገጃሞ አፋን Amaaraatti ማለት ወንዝ ይባላል ኦኬ የአራተኛው